Harka fuunee akkam jirtu hordoftoonni Doonii Miidiyaa. Nagaan keenya marti iddoo isin jirtanitti sinaa qaqqabu jechaa kun qophii Doonii Miidiyaati. Qophii kana qopheessuun kan isiniif dhiyeessu aan maqaan koo Daraartuu Oliidha. Egaa keessummaan keenya har'aa faarfattuu Jabduu Biraanee Hirphaati. Biraaneen eessatti dhalattee guddatte? Mee seenaa kee gabaabsiitti nutti himi. Gaaffiiwwan muraasan gaafadha. Hamma xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Galatummaa jecha. Doonii Miidiyaa keessummaa kabajaa gootanii iddoo kanatti naaf heeruu keessan guddaa galatoomaa jechuun barbaada. Atillee akkasuma galatoomi. Ani maqaan koo Biraanee Hirphaa Ayyaanaan jedhama. Kan inni itti dhaladhe Horroo Guduruu Wallaggaa Aanaa Jimmaa Gannatiin Fincaa'aa kan jedhamu barhaattiin dhaladhe. Kan inni guddadhe garuu kutaa lamaa kaasee Horroo Guduruu Wallaggaa Aanaa Jimmaa Gannatii magaalaa Haratoo keessatti kan inni guddadhe jechuudha. Kan na guddisee mana eessuma kootii ittiin guddadha. Kan na guddisee eessuma koo Haayilee Taakkalaa fi Yashii Tashoomee ture. Kan na guddisee jalqaba dura barahaa gaafa turre harmeen koo baay'ee dhukkuba ture. Yeroo ishee dhukkubutti sagantaa guddaa tokko ture. Sagantaa sanaan deeme'an. Isheen immoo manuma jirtu turte barahaa jiraanna turre. Waaqayyoos isheetti sin boqochiisa jedhee dubbate. Anaan immoo waaqayyoo har'aa sagantaa kana keessaa nama dibu qaba jedhee dubbata ture. Isa booddee anis immoo dibamuu waan barbaaduuf afaan haaraa afaan namni naasaa tureyyuu ituu naasee baay'een jaalladha ture. Namichi inni lallabu sun achirraa bu'ee isteejii irraa bu'ee meedaa ture dirreen sun jechuudha. Nan yaadatu. Barahaatti sagantaa guddaatu qophaa'ee ture. Meedaa irratti isa qophaa'e keessaa nama ammas baay'atu keessaa aanumaan na fudhatee isteejitti ba'ee harmeen koon ciistii ani dhiiseetan dhufee manatti waaqayyoo gaafachi natti dubbatu. Mucaa kana waaqayyoo nan guddisaa abbaan ta'aaf haadhan ta'aaf jedhee milikkita wajjiniin ta'uu koommoo amma afaan haaraa dubbatti jedhe. Isa booddee achi na baasee ergaa sanatti dubbate keessa koo jira. Ittumaan itti cimee haadha koos gaafan akkas jedhee waaqayyoo natti dubbate jedheen timee dhuguma waaqayyoo si guddisa naan jette isheeni. Isheen garuu akka lafa kanarraa sokkitu beetti keessa isheetti natti fakkaata. Ani hin beeku garuu haratotti deebine egaa. Gaafa deebinu na fudhattee gara mana buleessa ishee deemte. Gaafa mana buleessa isheetti deemtu. Adaadaa koo sanaan biiftu mucaa kana lafarrattiin sitti kenne waaqa harkattiin sirraa fudhadha naan jette. Harmeen koo sun adaadaa koo sanatti na kennite. Mana adaadaa kee teessee jechuudha sababa. Adaadaan koo kutaa lamarraa kaastee amma kutaa 12tti isaanuma biratti guddadhe. Maatii guddaadhaa ammallee jaartii waldaadha isheen. Baay'ee ijoollee baay'ee qabu isaanii. Anaas itti dabalanii na barsiisanii ergaan sun egaa keessa kootiin banne sin guddisaan waaqayyoo na keessa jira ture. Ergaan waaqayyoo sun na keessaan banne. Achi maatii dhumaan immoo maatii kiristaanaa waan turaniif obboleessi koo achuma isaa wajjiniin kan guddadhu kiraara qaba ture isaa wajjiniin faarfannaa shaakallaa ijoollee keessaas nan faarfadha kuwaayirii keessa akkasuma isteeppii dhumaa biyya keenya keessatti yeroo jalqabaa fi Abarrash Daanyaachootu konfireensii dhufe haratu jechuudha. Ijoollee kutaa 3 ta'ee faarfannaa isheen faarfattee galte kutaa 3 baradha. Kilaasii irraa ijoollee yaaseen akka barraashitti isinii faarfadha jedheen faarfannaa isheen nan yaadadha. Yoo isheen illee yaadachuu baatte maybe yaadatti illee ta'ee yaada. Jabaa ta'een na badda dura kee Iyyeesuus koo siddaadhaan na baasee nan argatu amichi konkumaa hafoo qoquu barasaa hundumaa waan jedhudha. Baay'ee namatti tola. Biroo akkaataa kamiinidha kanatti faarfannaa hojjechuu jalqabde yeroo jalqabaa? Faarfannaa akkamitti akka hin jalqabe
Amanuel tu? Amanuel Gaddisa boleh sebuti? Fakta Amanuel Gaddisa. No. Eba kampas era ebi fami mana sahaja demne tu reyuti studio Solomon ini nafud ate deme. Mucha kena rayan ni jira. Gargaru jende sao. Jadi Solomon ini naga fate. Me farfana kam kabdanan jadi. Sansur desa fida jadi ten. Tokumma tagarsi se farfata tokumma tagarsi se tan. Farfana sana kun regeda kan mafud ate deme nanjade. Farfanna abdiin jira kan jedhu jedhani yeroo sicha. Mee kaman maan daawwattoota keenya farfannaa kana nu farfadhu gabaabsiti. Kan qabeenyaan boonaa, kan beekumsaani, ansi malee maalan qaba Yesuus koo si duwwaatu na boonsa. Yo irrate fakkate jireenya ni jiraadu guyyaan tokko hin dhufa barraan galataan mul'adu abdii jira dura koo kakuu jira dura koo kakuu jira dura koo. Tolle galatumi sagalin kelli baayi bareeda. Brani albumi hara ji'a darbe eebbisiifattee turte. Faarfannaan kun gadi dakkifameera eebbisaa akkam ture? Waaqayyo baayyee na gargaare. Namoonni baayyeen illee irratti naaf argamaniiru. Namooti ani yaadiin fa'a baayyeen isaanii irratti naaf argamaniiru. Maatiin koo, obboloonni koo, nama baayyeet irratti argame na kabajee achirratti argame ayyaana kana kabajee irratti naaf argame baayyee waaqayyo na gargaareera. Faarfannicha gaafa hojjedhe yoo bu'aa bahee qabaateyyuu baayyee itti gammadeera. Ammallee uummati keenya irratti argachuu kan danda'ani yuutuubii mataa makuu irratti gadhiifadhe Biraanii Hirphaa Official kan jedhu namni hundumtuu laayik sheer tunaa godhee nan jaalladha. Egaa daawwattoota keenya gamanumaan sinitti himteetti yuutuubii mataa ishee irratti sabiskiraayib gochuun, laayik gochuun, sheer gochuun bira dhaabbadha. Akkasumas faarfannaa ishee dhaggeeffadha ittiin eebbifamaa isiniin jenna. Gaaffii keenya illee gara xumuraatti finnee jirra. Amma jiraatte keessatti mudannoo jabaadha. Mudannoon irraanfatamnedha kan jettu yoo qabaatte nutti himtaa jechuudha. Dhalli namaa mudannoo guddaa qaba. Mudannoo na mudate keessatti konfireensii na waamu turanii paasterii ta'aniitu nama wayiitu na bilbilee naqamteetiin baradha ture ani. Konfireensii gaafa na waamanii na sodaadhaan deemuun maaliif baay'ee na sodaadhaan deemuu fi kanaaf jedhee yeroo isaanii na bilbilanii rumaan kaasee akka nama tokkotti sagantaa na qabsiisuuf paasterii ta'anii na dawwalanii. Ani paasterii maqaan koo paasteera balabaluun jedhama naan jedhanii waldaan koo immoo finfinneedha akkas naan jedhanii an naqamteen baradha ture. Isa booddee rakkoon qabu nan qabadha guyyaa isaas hundumaa nan qabadhee irratti hin kadhadha jedheen na furadhe. Isa booddee keessa koo dhufuma dide achi deemuun maaliif ergaa fuutee deemta. Ergaan keessuma koo buluu dide. Gaafa irra deebi'anii na yaadachiisuu fedhanii ammas na gaafa na dawwalanii sagantaa kanaa nan dhufaa
garuu waldaan koo jiru waan ta'eef waldaa kootti xalayaanaa ergaa nan jedheen. Ara waan tokko rakkoon qabu si ergina naan jedhanii. Namni waldaa keenyaati immoo gara naqqamteeti Finfinnee kana dhufan jiru. Raajii sana yoon dubbadhe asirratti illee hin ta'u garuu isaan dhufanii turanii isaanitti naa kenneedheen bilbila isaanii kenneef. Raajiin sunillee ammallee maaliif akka isaan ittiin kennineen barreessan. Ammayyuu jechuudha. Garuu asumarraan hin ittan himaa. Xalayaa sana isaanitti naa kennaa gaafan jedhuun rakkoon qabu itti kennina naan jedhanii bilbilicha fudhatan. Raajiin suni ariifatanii gara naqqamteetti deebi'an. Sagantaa qabu waan turaniif ariifatanii. Biroo naan jedhan. Firumallee hin qabdu atas keessaa Finfinnee kana keessaa naan jennaan. Fira sitti dhaamu qabdu ati isaanumatti sii kennina naan jedhe xalayaa. Qaba obboleessi koo achi jira jennaan. Rakkoon qabu baqanaa kenni jedhee isaarraa silkii isaa fudhate Taammiraa Tashoomee jedhama. Obboleessuma kooti asii hojjeta turanii Finfinneeti. Achiin booddee bilbilee fi akka waanuma baqaa anaanna jaallatutti ergaa koo jaallatutti obboleessa koo taasudha. Biroon nama guddoodha jedhee itootti haasa'u wal arganii nyaata guddaa kaaffee itoo hin taane hoteela guddaa geessee obboleessa kootiin isa booddee baqaa rakkoon qabu. Xalayaanis kunoo sittiin kenna jaarsolii waldaa keenyaa paastorii waldaa keenyaa barta jedhee bilbila obboleessa koo kan koo cufachuuf jedhee bilbila obboleessa koo fudhate nyaata hamma kana ajachiise akka nama jaarsolii fiduu dhaqetti bilbila isaas fudhate mudannoo koo keessaa obboleessi koo bilbilli isayyuu suufiffatee makiinaa koo immoo eessa dhaabattiin jedha obboleessa kootiin sobee jechuudha. Kanaaf wanta akkasii illee jira obboleessa kootiin bilbila isaa fudhatee hafee asumaan ogaa namoonni mudannoo kana dhageessanii isin illee namoonni baay'een nyaatamaniiru waaqayyoollee na oolcheera naatiini ammas barumsa isinii ta'an akka ittiin guufanneef adda baafadhaa waldaa isin irraa baradhaa jechuun barbaada. Mudannoo ajaa'ibaadha. Wanti nun dhageenye immoo. Yeroo tokko gara biyya alaa deemuuf jettee haftee kan jedhus dhageenyee turre. Baay'ee gaariidha. Innis ijoollee mata ta'een baay'ee jijjiiramuu waan hin barbaaduu fi ani baqa maatiin keenya maatii guddaa keessatti waan hin guddadhee fi nama baay'ee jira. Akkuma beekamu jireenya waan hundumaa sii gala. Jireenyichuma moo'achuun barbaade baqa. Kanaaf jireenya of danda'uu jiraachuu waan hin barbaaduu fi biyya alaa deemuuf jedhee paaspoortii baafadhee waan hundumaa fixadhee maramaramee waan hundumaa fixee deemuu hin dandeenye. Nama baay'een namni sagal deeme ana qofaatu hafee ani maaliif akka nafee waaqayyo waggaa sadii booddee ergaan natti dubbatame ati hojii koo hojjettaa. Naaf hojjetta naan jedhee. Siin waaqayyo asumatti si barbaade. Asumatti na barbaade dhuguma immoo isan baree dubaayisi hin hafee amma kunoo waaqayyoof haa galatu hojii waaqayyoos hojjetaan jira baradhees barumsa koo nan fixadhee nan eebbifame kanarra jiraachuun barbaade. Tolee gaaffii keenya illee xumurreerraa dhumarratti hordoftoota doonii miidiyaa. Asirraan kan si hordofaa jiranii dhaamsa maalii qabda dhalootaaf wanta dhaamtu? Tole asumarraan sagantaan keenya xumura waan ta'eef asumarra waan jechuu barbaadu obboloota koo karaa adda addaa kadhannaadhaan gorsaan karaa adda addaatiin kan na jajjabeessaa turtan biyya alaa keessa kan jirtan akkasumallee biyya garaa garaa kan teessan. Na ilaalaa kan jirtan, na hordofaa kan jirtan. Kunoo waaqayyo na gargaare iddoo kana ga'eeraa. Waaqa isa na gargaareef galanni guddaan haa ta'u jechuun barbaada. Isinillee waaqayyo jiruu keessan isiniif haa hojjetu. Waaqayyo isin haa eebbisu jechuun barbaada. Itti aansee ergaan ani qabu dhaloota kanaafi dhaloonni kamiyyuu haala jiru keessatti, biyya jiru keessatti, maatii jiru keessatti, biyya kamiyyuu haa jiraatu, haala jiru kam keessattiyyuu. Dhaloonni kamuu abdii kutachuu hin qabu. Yoo barumsas ta'ee, yoo tajaajilaas ta'ee, yoo karaa kamiinuu nagadas yoo ta'ee, namni abdii kutachuu hin qabu. Kanaaf namni hundumtuu abdii buutuutiin waaqayyoon kadhachuudhaan, waaqayyootiin immoo abdachuudhaan akka jiraatu barbaada.
Tolii hordoftoota keenyaa faarfattuu biraanirraa waan guddaa akka baratan abdiin qaba. Anillee waan guddaarraa baradheera. Torban keessummaa biraan walitti deebina. Nagaan nu tura. Galatoma.